بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Gaafiin 51ffaa: Rasuulli عليه الصلاة والسلام dubra hedduu dhalan. Maqaan dubri sun hagam lakkoofsan? Dubri Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام hagam? Maqaan isaaniitis eenyuuf eenyu? Akka saawun dhaloota wal dura jiraniin maqaa wal dura buusa'a, eenyuuf eenyu? Hayyee, afur himtan akkas. Eenyuuf eenyu ammoo maqaan isaanii? Dubri Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام maqaan isaanii afur jettan. Maqaan isaanii eenyuuf eenyu? Sadi dubbattan. Tokkoffaan Zaynab, ta itti aantu Ummu Kulthuum, ta itti aantu Ruqiyya, ta itti aantu Faaxima. بارك الله فيكم، ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Dubri Rasuulaa عليه الصلاة والسلام hundi isaaniitu osoo Rasuulli Rabbii jiran du'an. Hunduu takka qofattu Rasuula booda aane. Sunis yeroo dheertuu hin jiraanne, ji'a 6n booda duute. Sunis dubri Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام sadi. Ilmaan isaanii hunduu takka, intala takka malee, odoo Rasuulli Rabbii jiran du'an hundi isaaniitu. Takkittiin Rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام booda aante sun tam? Faaxima. ما شاء الله، بارك الله فيك. Ee, Faaxima. Hagam takka turte? Hagam takka booda duute ega Rasuulli Rabbii du'anii? Ji'a 6 booda. ما شاء الله، بارك الله فيكم. Gaafin itti aantu: haati Rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام maqaan isii eenyu? Haati Rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام maqaan isaanii eenyu? Amina. Akkas, بارك الله فيك. Amina binti Wahab. Maqaan isii Amina binti Wahab. Gaafin itti aantu: haati Aliy ibn Abi Xaalib hoo eenyu maqaan isii? Haati Aliy ibn Abi Xaalib maqaan isii eenyu? Niitiin Abi Xaalib jechuu maqaan isii eenyu? Faaxima. ما شاء الله، بارك الله فيك، بارك الله فيك. Faaxima bintu Asad. Akkas, ما شاء الله، ما شاء الله. Haadha mu'mintoota, dubartii Rasuula Rabbii keessaa takka maqaan isii haadha abaluu jecha'aan beekamte. Maqaan isiin beekamteen Ummu Habiiba, haadha Habiibaa jechuun beekamte. Haati Habiibaa tana maqaan isii eenyu? Haati Habiibaa, Ummu Habiiban, niitii Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام, haadha mu'mintootaati. Haati mu'minaa tun, Ummu Habiiban, maqaan isii eenyu? Intala nama guddaati isiin tun. Abbaan isii mootii biyyaati. Eenyu maqaan isii? ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. رملة بنت أبي سفيان. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. ما شاء الله، ما شاء الله. رملة بنت أبي سفيان. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Gaafin itti aantu: intala takka ta Rasuulli عليه الصلاة والسلام booda fuudhan, isiisantu dubartii Rasuulaa hunda booda duute, ta irraa maayyii duute. Isii umriin irra dheerate, ta irra boodarra duute. Isii ta Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام isii fuudhes ta irraa boodaat. Isiin tun waggaa torbeessooti yoo yaadattan, عمرة القضاء gaafa dhaqan Rasuulli عليه الصلاة والسلام Makkatti fuudhan. Maqaan intala tanaa tam? Maqaan isii hoo een? ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. آدم، بارك الله فيك، بارك الله فيك. Maqaan isii Maymuuna bint الحارث. Maymuuna binti Alxaarith maqaan isii. Maasha Allah, maasha Allah, hundi keessanuu himtan. Maqaan isii Maymuuna binti Alxaarith. Booda isiin booda dubartiin fuune Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hunda isaaniitu isittu boodarra du'e. Gaafin itti aantu, gurbaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam ka maqaan isaanii Ibraahim jedhamu, haati isaa maqaan eenyu? Haati Ibraahim, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, maqaan haadha isaa eenyu? Maariya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, barakallahu fiik, barakallahu fiik. Maariyat Alqibxiyya, akkas. Barakallahu fiikum, barakallahu fiikum, himtan. Gaafin itti aantu, dubartii takka ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii isatti heerumsiise, Rabbit heerumsiise, namaa miti bar, Rabbumat itti heerumsiise. Oduu dheertuun booda Rabbiin itti heerumsiise, maqaan isii eenyu? Maqaan isii eenyu? Tabe Zainab, maasha Allah, Zainab binti Jahsh, maasha Allah. Aisha leen akkasuma, ammoo isiin akka biraa adda jirti, qissaan isii ka biraati. Dhugaa sulleen Aisha leen akkasuma suuraa argan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Zainab binti Jahsh Zayd ibn Haarithitti heerumsiisa Rasuula Rabbi osoo isiin hin feene. Isiin isaan fira, Zayd ammoo akka ilma Rasuulatti alayhi salaatu wassalaam laalama. Isa kanatti heerumsiise, isiin takka an jaalanne, hin feene. Rakkoon gugurdoon booda dadhabee hiike firra. Saniin booda Rabbiin guddaan itti heerumsiise. Gaafin itti aantu, niitiin Rasuulaa takka alayhi salaatu wassalaam abbaan isii mootii Yahuda'aati. Isiin niitii Rasuula Rabbi, abbaan ammoo mootii Yahuda'aati, maqaan isii eenyu? Mootii Yahuda'a. Safiya, maasha Allah, maasha Allah. Adam hafazeertate hunda, maasha Allah, barakallahu fiik. Safiya, maasha Allah, maasha Allah. Baantu, barakallahu fiikum, himtaa hundi keessanuu, barakallahu fiikum. Safiya, maqaan isii Safiya bintu Huyay ibn al-Akhtab. Abbaan isii egaa beekamaa, seenan isaa akkaataan inni itti du'e illeen. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubartii fuudhe tana hundayyuu gursumeettii fuudhan. Dubraan ta fuudhan intala takka qofa keessa jira. Takkittii tana maqaan isii eenyu? Ta Rasuulli isii dubraa fuudhan takkuma qofa jira. Aisha, maasha Allah, maasha Allah, barakallahu fiikum, barakallahu fiikum, barakallahu fiikum. Gaafin itti aantu, nama tokko ka Asadullah jedhame, leenca Rabbii jedhame saniin beekame eenyu? Namni kun Asadullah, leenca Rabbiitiin beekame. Hamza, maasha Allah, maasha Allah. Hamza bin Abdul Muttalib, barakallahu fiik, barakallahu fiikum. Siira Rasuula Rabbi hafadame dhiisa, maasha Allah, maasha Allah. Gaafin itti aantu, namni tokko ka xibbu Rasuulillah wabnu xibbi Rasuulillah jedhama, jaalalloo Rasuula Rabbi, ilma jaalalloo Rasuula Rabbii jedhama, namni kun eenyu? Nama Rasuulli Rabbi isa jaalatu, abbaa isallee jaalatu, jaalalloo, ilma jaalalloo. Usaama, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, barakallahu fiikum. Usaama ibn Zayd ibn Alxaarith, maasha Allah, maasha Allah, barakallahu fiikum. Gaafin itti aantu, nama tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam guyyaa tokko laalanii ummata keessatti.